Maali sagantaan kan jedhu Aminaan nuuf haa ibsitu, nuuf haa himtu jechuudha. Maaliif qopheessite? Sagantaa moo? Sagantaa haflaa akkuma jedhu duraan jettan takka namni wal fuudhuu malee kan adda bahu hin qopheessine irraa adda bahuuf. Adda bahuuf jettee kun hedduu nama gaddisiisaa isin jedhe viidiyoo jalqabaati irratti. Maaltu nama gaddisiise jennaan kun adda bahuuf jette. Rabbi adda si haa baasu akkan jenneef abaarsa. حتى بالعربي عادي. مبروك يا عبدة لوصولك لهذا المكان، وإن شاء الله نجاح أكبر. مبروك عليك يا عبدة، الله يوصلك باللي تتمنى. مبروك عليك يا عبدة، الله يوصلك باللي تتمنى. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota, daawwattoota, yuutubaroota Yaman keessa jiru hunda keenya, akkam jirtan jecha, baga jiraatan jecha. Kun salaamata kiyya kan isiniif qophaa'e magaalaa Yaman sana amana kiyyarraa salaamata uummataa immoo isin dhageessaa. Assalaamu alaikum. Wa alaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Asii sagalee hin dhageessisu. Assalaamu alaikum jedha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hai, namni irra baay'atu asiin garuu sagalee maa xiqqaatti. Akkas kasilaa ijara lallabaa yoo silaa. Ayyo. Yeroo kaameeraan jirtu lallabaa fi nyaata hin hir'isti, dhalaaleen maaliif isin naa galuu diddee. Yoo kaameeraa fuuldura jirtu lallabuu fi nyaata kan ni hir'isan, xiqqoo suuta akkan godhan. Kaameeraan achi garagallaa. Akkasii hordoftoota, daawwattoota. Un beeka, kaameeraan uni beekara, beekaa dhiisa malee. Akkasii hordoftoota, daawwattoota keenyaa, maaliif har'a asitti walitti qabne? Guyyuu akkuma walitti qabne jirra. Maaliif walitti qabne? Sagantaa tokko malee yookaan yaada tokko malee walitti qabamuun hin jirtu. Wanni walitti nu qabe illee immoo alhamdulillah. Uumama fayyaa qabnuuf walitti qabne. Tokkoffaa rabbi walitti nu qabe, alhamdulillah jedhaati. Kan itti aanu immoo maaliif walitti qabne kan jettan taate, yuutubaroonnis ni jiranii, kan yuutubara hin taanes ni jiran na fakkaate. Ilaala hundaa yoo achi siqe, xiqqoo xaawula siqe. La, achi miti, achi miti, achi hin dhaqin. Ilala asuma. Akka hordoftoota keenya, keessumaalee haaraa haaraa qabna, kan mana kana keessan dhufinis, kan duraan dhufellee, kan dhufee badellee, kan dhufee deebi'ellee, kan bades, kan jirus ni jira. Akkasii kanaafuu maal qabannee kan dhufne? Aminaadha kan jidduu kana jirtu. Kaartoonii kana keessa seenuu deemti, waan kanaaf seentii maaltu as keessa jira hin beeku. Kanaafuu Amina gaafii Aminoo gaafannaa, maaliif akkasitti Aminatu iyyuu haflaa godha haa jetteetiniin habiibii kiyyaa jettee, kun baaloonaa guutuu yoo argitan osoo isin mul'ise, guutuun "I love you" jedha, guutuun habiibii kiyya jedha. Hin jirti, hin jirti. Ewa. أنت يا عمري يا عبدتا يا قلبي يا قالي jedha kunoo. Ni mul'ata kunoo. Barruu wala Arabi illee ta'e wala Ingiliffaan ta'e afaan Oromootiin irra barreessitee fidde isin jedha. Akkasii kanaafuu qopheessitee, maaliif qopheessiteef kan jedhu taate, hedduu nama gaddisiisaa jedhee jira. Viidiyoo jalqabaa namoonni ilaaluu yoo jiraatan, Amina irratti piraankii dareen jira. Uummanni isii dura dhufeetiin mana keessatti kan dhiyaate, isiin turtee alatti deebisnee isiin lolleen piraankii irratti dareenee uummata guutuu dho'isinee jechuudha awwaallee. Itti aansuudhaan immoo viidiyoo san namni ilaaluu yoo jiraatan of dura ilaalaa yookaan liinkii jala argattanii akkasi. Kan biraa immoo kan ammaa hoo maali yoo kan jettan taate, dubbii isin dheeressinaa anifatin illee xiqqooma dheeressina, guddallee miti, gurra keessan hanga dhumaatti nu wajjin tura, ija keessan illee kaameeraa keessan illee dabsina. Maali sagantaan kan jedhu Aminaan nuuf haa ibsitu, nuuf haa himtu jechuudha. Maaliif qopheessite? Sagantaa moo? Sagantaa haflaa akkuma jedhu duraan jettan takka namni wal fuudhuu malee kan adda bahu hin qopheessine irraa adda bahuuf. Adda bahuuf jettee, kun hedduu nama gaddisiisaa isin jedhe viidiyoo jalqabaati irratti. Maaltu nama gaddisiise jennaan kun adda bahuuf jette. Rabbi adda si haa baasu akkan jenneef abaarsa. Rabbi adda isin hin baasin, rabbi walitti isin haa maxxansu. Yoo diddan lasqaan as jirti, walitti isin maxxansina. Tole? Lasqaan yoo diddan. Aminaan adda bahu malee jetti abdataan. Sabab? Muktaari adde moosii sodaachise. Lama akkasii. Adda bahu namni ganaa osoo walitti hin dabaluu adda bahu malee jedha, astaghfirullah, haraama. Ati gammadde mee amma? Jinni nu gurri, jinni gurri tun dhagaye anuu guyyaa beeka piraankiin adda isin baase adda bahu diddani. Gammadde islaam. Maaliif? Adda bahu. Ana Muktaar na seetaa si gammadde waan jettu waa hundaan. Muktaar maali sila? Muktaar yoo tattamaam hin shakka. Maali inni sila? Maaliif beekan waan isin jidduu jiru? Rabbaa beeku. Akkas hordoftoota, daawwattoota keenya, mee waan kanaa kalaas waa hundaafuu gara dubbii keenya dhumaatitti deemna. Dubbiin keenya kadhumaa garuu ka viidiyootiif immoo jalqaba ka sagantaa keenya. Tokkoffaa piraankiilee xiqqoo ni jirti. Piraankii takkaa lamas ni goona. Inni raggoona, abdata raggoona. Abdataan as hin jiru. Abdataaf surprise kan qopheessite. Maaliif qopheessite kan jettan taate, subscribe 1000 eegale? 50? 20. 20? 20? Subscribe 20,000. Boombi itti dhoosee jira. Subscribe 20,000 jechuun taaflaa bismillaa ittiin jedhamtu yeroo gabaabaa keessatti immoo 50,000. Irrahmaan Irrahiim tan jedhamtu 50,000, 50,000. 100,000. Ka 100,000 immoo Bismillaahi Irrahmaan Irrahiim kan jedhamu guutuudha. Ka miliyoonaa immoo Alhamdulillah kan jedhamu. Yeroo gabaabaa. Ta 20,000 eewwa ta 20,000 Bismillah. Miti? Finfinnee. Ta 50,000 immoo Irrahmaanii itti dabalta. 100,000 geennan Irrahmaan Irrahiim gootee itti dabalta. 100,000 geennan akkasii Bismillaahi Irrahmaan Irrahiim jedha gaafsan garaa borcii baasee hin baasati. Baasa. Gaafa taree haa Gaaf- Sirri baasa. Oguu dhufe gaafadha. Eewa. Gaafsan Bismillaahi Irrahmaan Irrahiim jedhaa jechuudha. Haflaa jechuudha. Babal'isee gaaf miliyoona gahu hoo Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin jedheetiin isiniif godha. Hanga sanii jajjabeessaa isiniin jennaa subscribe gochuudhaan chaanaala viidiyoon kan irraa argitan ka abdataatii mee amman tana warri ilaalaa jirtan warroonni immoo osoo callisanii subscribe godhin diimaa fuuldura argaa teettanii ilaaltan maali atifaa kun kaachi dalgar jirtu wallahi hedduu nama arsitanii gattuqe gowwaa wayii. Dhiifama narraa ta'a. Akkasii subscribe godhaati hisdiin godhina. Hisdii san dhiisi qoy. Distii san qochuu danda'e. Subscribe godhaa. Hin waanyinaati jajjabeessaa yuutubaroota xixiqqaa argitanis guddallee yoo taate hundi isaaniitu nama kennaa yuutubaroota kenna hunda keessanuu subscribe godhaati hunda isaaniitu kan argitan subscribe gochuun jajjabeessaa viidiyoollee yoo jibbitanii jiraatanillee subscribe godhaati waan akkanaa sirreessi jedhaati nama gorsaa kanaafuu abdataan baga gammadde jechuuniif subscribe 20,000 haflaa Aaminaan haala kanaan isa surprise gochuuf innillee ka 50,000 isii godhee jira. Haala kanaan namni surprise wal godhu hedduu nama gammachiisa. Maaliifi hamilee waliif kenna mooraalee jechuudha. Kanaafuu taafte immoo sababii itti Aaminaan gochuu fi barbaadde Aamina irraa haasaa xiqqoo ni fuuna. Itti nu seene. Sarpiraayisiin kan egaa akkuma beekamu ka sabiskiraayibiiti. Ka sabiskiraayibii malee ammoo abdataan yeroo hedduu sarpiraayisii naaf godhee jira. Ani immoo guyyaa takka illee godheefis hin beeku. Harka kafaluu osoo hin taane kana jechuun abdatuma gammachiisuu waan biraa maaliin gammachiisa jedhee itti yaadee waan biraa waan gammachiisuun tatana naa geessu waan hin arginiif gammachiisuu waan barbaadeef jechuudha. Sababni biraa osoo hin jiraanne abdatuma gammachiisuu waan fedheef malee sababa biraa hin qabu. Sarpiraayisii wanni isa godhuuf gammachiisumaaf. Isin gammachiisu jechuudha. Surprise jechuun seda. Afaan Oromootti maali? Gammachiisu. Eewa gammachiisu. Gammachiisa. Laa gammachiisan maqaa namaati. Sa gammachuu. Gammachuu maqaa namaati sa. Laa gammachuu miti gammachiisuufi. Gammachiisuufi. Maquma isaatu gammachiisuu baafachuu deemta ammoo badar. Eewa subscribe 50,000 illee surprise na godhee jira na kabajee jira jechuudha. Aflaa na godhee jira. Ammaas surprise biraatillee kan dura kan hamartii kan agartan naaf godhee jira. Amma immootu xiqqaattus gaa namni wanni namni namaa niyyate xiqqoo hin qabdu jeeka. Silaa nama xiqqoo hin qabdu abbaa godhaniif namaan jedha garuu ammumaa jechuun jira. Ammumaan eegalee akkasii gammachiisumaaf jechuudha. Abdatuma gammachiisuufi waan biraatiif miti. Asumaan akkuma jettan abdataa gammachiisuuf jette mabruuk jennee jirra. Silaa jaartiin jaarsa seemarra gammachiisti. Rakkoo hin qabu. Waan rabbi uume hundi isaatu. Waan jiru waan hin jirre naasofne miti. Sirrii bilqiisa. Itti kun isiin abbaa eenyuti? Haadha eenyuti? Akkasii hordoftoota daawwattoota keenya kanaafuu waan ammishi ani waan biraan jenne bar siree irratti saflaa gootee gammachiisuu hin dandeettu. Waan biraan jenne. Si gargaara si biraan dhaabbadha karaa sanitti. Eewwa, sirriidha. Waan hin argine waan akkasii haasofte. Ee isiin argine. Amma waan biraa jedhe siree gubbatti keekii keettee wajjin taa'anii muranii nyaatanii gammachiisuu hin dandeetti. Waa meeqa gammachiisu. Taa'anii wajjin keeka nyaatanii bishaan dhuganii gammachiisuu hin Siree gubbaa nyaatuun gammachuudha. dandeetti. Eegaa Isin siree naa marguddaa. balleessu. Isaa ciisu jiru Isin qabdee yaada bira fiddee dabalte. jaarsa kan bakka inni ciisutti yoo itti fidde gammachuu takka jechuudha. Sirumaan laddafaa bakka gaafsa. Isa jalaan jannata seena. Ganaa na zafuu taata. Akkasii hordoftoota daawwattoota kennaa isin keessaa namni yaada qabu jira isaaf. Namni bakka gammadde jechuu barbaadanii yookaan immoo abdataan bakka akkanaati gaafa inni ka'u quba qaba amma as ga'ee cimina isaati isinillee akkana akkana jettanii namootaaf namoota dhaggeeffatanis yuutubarra xiqqaa jira yuutubara as ga'u jira nama yuutubara ta'uu barbaadu jira akka namoota akkasiitiif waa haasaa yoo qabaatan. Okay, daawwattootaa fi kabajamtoota keenya egaa har'aan tana haflaan egaa haamila hedduu nuti illee si gammanne egaa. Egaa akkuma itti gammadde daran si gammanne. Asumaanuu egaa daawwattootaa fi kabajamtoota keenya viidiyoo tana likkii daawwadhaaf jenna. Asumaanuu egaa abdataa Subscribe illee itti subscribe 20,000 jechuu ga'uudha inshaallah ni dabala. Amma 20,000 jiraame. Eewa subscribe amma 20,000 godhee haflaa inshaallah ta 50,000 fi 100,000 haga miliyoonatti jechuu ni ooftan haga biliyaaratis haguma fedhattu inshaallah isin haa guddisanii ni daawwatan Oromoo miliyoona meeqa qabnaa miliyoona 60 isaan hundinuu inshaallah Subscribe godhanii akkuma laalanii bari. laani godhan bo'ate amma gija kanatti nu dhaga'u jiranii dadhabaddu nu dura taa'anii nu laalu jiranii nu laalu jiranii maaliif nuuf godhanii. Sanumaafuu daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, like, share, subscribe godhuudhaan viidiyoolee tana wal jala share, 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 Facebooka, Instagrama, waa hedduu jira, kanneen irra share, share godhaatii wal ol kaasaa isin jenna. Abdataa gaa gammachuun ta'e gammachuu teenya isin jenna. Gammachuun abdataas gammachuu teenya, gammachuun kaamilalleen tanuma uummatas hojii jiru kan hundaate jechuudha. Abdataa naa gammade. Eeywa. Okay, gaafa haflaa keessan tana durallee waan dhufneef hundumarratti walirratti congratulation isin jenne walii gala. Walirratti. Surprise dhiyoo tana guyyaa abdataa naa godhu isaa yaame. Hin hafne bultum dhiifama nurra wajjin amma haasaa dhedheertuu osoo hin godhin kara mana keetiin nurraa. Eeyyuu. Kalaas, amma tana dhiifama nuuf olchaa isin jenne. Asumaanuu gaa maqaa uummata nu bira jiruutii fi daawwattoota nuuf olchaa isin jedha. Laa, akkasii miti. Immoo abdataa surprise godhu yaame kan isaan hedduu. Nayyaamne keetis haaduun hin danda'a amma yeroo ani. Asumaanuu gaa galatooma isinillee gaafa kiyyaa nama wajjin dhaabbatanii wajjin dalaydanii turtanii, garuu dhiifama gaa. Bultumtiif si wajjin nutillee gaa akka yeroo hedduu isaanii wajjin inshallah ammas booda dabalamnee waliin dalaguudhaaf qophiidha. Isinillee jajjabaadha. Akkuma 20,000 geessan kanatti 100,000 miliyoona akkasitti ni dabaltan isin jenna gablee caalutti. Sagaleen abboo kiyya sagalee maali? Achi maayikiin dubbatu jira dhaabboo. Suuta dubbanna. Takkana isin jenna, daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, sagantaa keenya hamma qabanne akkanaati, haga eessa asirraa kaanee haga eessatti akka imallu nu faana tura isin jenna. Gaa wanti prank jechuun akka waan bosona caakkaa nama jedhanii keessa deemuuti. Saniifuu gaa caakkaa kana keessa bineensota waan adda addaa nama nyaata. Mee egaa ni ilaalla, gonni dhufee asiin itti baafnee lukkeerraa kaafne isin jaa, qophiin kiyya kanuma. Mul'ata har'a yeroo jalqabaatiif haala irratti isiniif dhufe. Duraan YouTube dalaguu ture, waan kanaan beekani nuuf dhiise, nu jibbe, waan nu dalagu kana isa jibbisiise, waqtii dhabdame atummaan hin himadhu ayyeessa. Waqtiin maal isa afaan Oromootti? Yeroo. Biyya Arabaa kan jirra kaa afaan Arabaa haasofna. Uummanni afaan daawwattoota keenya afaan Oromoo dubbata. Adi afaan fedhanaa himatanii adilee haasofnaaf san rakkina qabu. Nuti warreen bakka kanatti wanni warra argamneef haflaa yookaan kaamilaan nu yaamtee as dhufne hedduu gammanneef, isaan hundaafuu kaamilaa fi abdataafis hedduu gammanne. Tanaa olii illee inshallah rabbi itti haa gahuun ja'an. Mee YouTubeni kee maqaa isaa Kan inni fuudhanis immoo fuudha jeetiin anuu qotaa isaatiin itti seene beekte. Ah? Kan inni fuudhee anis akkamittiin taajeetiin sodaadhu jee itti seene. Onnee na godhe jechuudha abdataan. Abdataan onnee na godhe. Onnee na godhe bakka akkuma xiqqeetti itti seenee bakka nan dibneewu inumaa laafaa dha'u. As booda warra jiru wal fufuudhaan jaa isin hundinuu. La wal fuudha yaani fuudhaa jechuu kiyya malee wal fuudhaan jenne amma. Namni hundi ishee jaartii qabu ta'uu mala maal. Haa kaa, akkasuma akkas jennu daawwattoota komiintota keenya. Ni heerumte? Duuteeti bas. Ni heerumte mani fuute? Ni fuudhaa jedhaa, ni fuudhuuf deemaa bara mul'ata. Afaan Oromoo lallaa kutuu jama. Fuudhuuf deemaa bara gara fuudhu. Akkasii hordoftoota daawwattoota keenyaa, kanaafuu mee hundi keessanuu sagalee takka takka mush haasoftanii, abdataa baga as geetti, baga gammaddee qofa. Abdataa, baga rabbi si gammachiisee, baga bakka tanaan rabbi si ga'ee. Asi kaameraa as bira. Hatta bila arabi. Afaan Oromoo jaalli batlee Arabii. Mucaa isii diimaa ta'u arginaan. Asi Isiin illee araba fakkaata. Action illa. La, isii fakkaatti. Action. Allah, abdataa baga rabbi bakka tanaan si geesse, hedduu si gammanne. Amalilla. Hatta bila arabi adi. مبروك يا عبدة لوصولك لهذا المكان وإن شاء الله نجاح أكبر. Maal jette? مبروك عليك يا عبدة، الله يوصلك باللي تتمنى. Amiin, amiin, amiin. Jala sii kana dhufu. مبروك عليك يا عبدة، الله يوصلك باللي تتمنى. Amiin. Booda illee deemtan. Amiin, bakka isaan amiin jenna. Bagaa siin sigee abdataa erganallee 20 kanaa miti, dhibbaan si haga miliyaanaan rabbi si haga. Aamin, ana aamin jechuufi jira. Aamin. Aamin. An jennaan amma itti agartee. Action illa action. Abdataa, baga rabbi asii si ga'e. Atillee akkuma isaanii abdataa jettaa? Haa, habiibii kiyya qaali, baga rabbi asii si ga'e. Hin dhageessu. Hin dhageessu illa. Gabu nu. Hai. Afaan Oromoo. Jaalallee kiyya jalqabaaf ka akiraa, baga rabbi asii si ga'e, abbaan miliyoona illee rabbi isaa godhu. Mabruuk. Maaliif achiin kuttee deeftee si ga'a? Daftee gaarii ta'e. Saniifuu nama 100,000 ga'ee awwaardii fudhatu qofa osoo hin ta'in, nama miliyoona ga'ee warqii fudhatu rabbi si haa godhu. Abdataa baga rabbiin asiin si gahe inshaalla tanaa oliin seena malee kanaa gadiin si hin eeynu ana ammoo akka kiyyaatti nama miliyoona meeqan si gahu inshaalla. Miliyoona. Abdirraa qabnaa nama keenya jajjabeessuu qabdan abdataa bira dhaabbachuu qabdan kanaa oliin eeyna malee kanaa gadiin hin eeynu mabruuk jennaan hanganuma. Baga rabbi si gahe. Baga rabbi si gammachiisee Abdisaa biroo kiyya baga gammaddee. Akkasuma baga rabbi si yaadeen si nyaa biroo kiyya. Hagana gaa iddoo asii. Akkuma beekamu baga gammadee gammachuun isaa gammachuu teenya. Biroo baga rabbi si gammachiisee inshaallah bakka guddoo rabbi si haa gahu inshaallah guddoo tana caaltu rabbiin bakka hundaanuu si haa gahu inshaallah miliyoona rabbi si haa gahu. Haa subscribing kee gartee king warroo rabbi ol haa kaasu kaa'u garuu irraa gartee kaamilaan gartee hin qachiin naanneessite. Aboo wantallee gartee kanallee aduuna keessatti wanta goote. Nyaadhu nyaadhu tole nyaadhu. Bishaan illee ነው እንኳን ለዚህ በቃ እንኳን ደስ አለህ። 20,000 subscribe ስለገባ መብሩክ። ያዙትና እንጂ ካሜራው ላይ ዞሮ አታዩም። በሉ እነሱ ይዛችሁ ተቀይራችሁ ሶስታችሁ action action። አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ማነው አብደታ ዩቲዩብ ነው ኪንገሮ እንግዲህ ማለት ነው 20,000 subscribe ገብቷል። ከ20,000 subscribe እንግዲህ ጠንክሮ ሰርቶ 50,000 100,000 ሚሊዮን እንደሚገባ ተስፋ አደርጋለሁኝ። አልፍ መብሩክ። ኢንሻአላህ 20 ሚሊዮን ገብተ ደግሞ አፍላ ለማድረግ ያብቃል። ኧረ በኦሮምኛ በይ። ኦሮምኛ አልችልም። እኔ ሀሳብ የለኝም ዛሬ። ኢንሻአላህ ከዚህም በላይ ደግሞ ሚሊዮን 2 ሚሊዮን ገብተ ሀፍላ ለማድረግ ያብቃ። አሚን አሚን። እኔ ነኝ እኮ አሚን። እኔ አሚን እላለሁ አንቺ በይ። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። እንግዲህ አብዴታ አሁን 20,000 ገብተሃል። ወደፊትም ደግሞ ከዚህ በላይ ሰርተህ ጠንክረህ ለሌሎች ምሳሌ እንደምትሆን ተስፋ አደርጋለሁ። እንኳን ደስ አለ። እንኳን አብሮ ደስ አለ። Okay. Okay, hordoftoota daawwattoota keenyaa hundi isaaniituu baga gammaddee jedhanii jira. Ka afaan Oromoo beekus, ka afaan Arabii beekus, ka afaan Amaariffaa beekus, ka afaan ganda keenyaa beekus hundi isaaniituu baga isinii ga'ee baga si ga'ee jedhanii jiran abdataan quban qabu. Jalqaba irratti isa hirrifachiisna eegasii gammachiisa jechuudha. Jalqabaa jennee hirrifachiisna akka hirrifachiisnullee immoo prankiilee irra dalina prankii ajaa'ibaa ajaa'ibaa amma viidiyoon tun waan dheerateef viidiyoo itti irra nu eeggadha. Viidiyoo ajaa'ibaatiin isin dhufu jira. Prankii Aminaan kee qopheessitee anifate adda bahuu deemna nagaatti jechuun irra dalaguu deemna viidiyoo itti irra eeggadha yookaan immoo viidiyoolee duraanii warra ilaalan linkii jala isiniif kenna. Hanga kun gadi isiniif dhiifamu kana laaltanii xumurtanii keessa baatan booda linkii jala jiru deebi'aati viidiyoo jalqaba lala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baabaa nagaan nuuf tura. Rabbii keessan irraa jal'isaa mee afaan. Yaa kii callisaa nyaadhu ol kophaa nyaatu nama waamuu dhabdeet. Aboo dhiisimee qomoo. Namni dhufe mana kana waa dhabeen beeku nyaatee quufee deema haflaa goolu. Ati maali? Waan nyaatanii hin quubsuu reebu kun nyaatanii sila. Mee tireenaa nu Eenyu nyaachisna haa? Eenyu Rakkina bara eenyu nyaachisanii bara? Akkuma dhufee nyaanne foon mistara fakkaate. Amma itti mudeetta kana. Itti muuddeemu. Haa gamma itti Hello. Eessa jirta jadiid? Ummaa kifaa bira jiru. Ummaa kifaa bira. Haflaa maa hafte? Natti nana. Hunnola hunnola hunnola. Wallaahi nimna kunoo dhugaa. Laakuma qabaa jadiid. Quban qabu kunoo. Sagantaan keenya maalii kan jette yoo taate maaliif haflaa Aminaan qopheessitee kan jette yoo taate haflaan hedduu takka nama gaddisiisti.